qeerroo maal diina jedhee immoo fudhata. Qeerroo jechuun dargaggeessa jechuudha miti afaan Oromooti. Miliyoona 6 diina godhatte eenyuun bushuu gati? Eenyuun bushina? Inumaayyuu immoo emerging generation leegaasii dhaaba kana hundi keenya sin turu. Abbaan duraa generation isaa fixatee asirraa ba'ee amma achi taa'ee jira. Lammaanis bor asii ka'ee achi taa'a. This is natural. Natural uumaa kana geeddaruu hin dandeessu. Garuu leegaasiin dhaaba kanaa itti laffa'aa turre eenyu kan itti fufsiisuu danda'u? Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana lafaa dhufaa jiru leegaasii dhaaba kanaa nu irratti itti laffaane kana fuudhee deemu kana bakkee keessa keessee qaama wahiif laattee eenyu kallee jillee wannoo godhuu danda'u? Hin danda'amu. Hin danda'amu. Humni kun humna akka salphaatti ilaallu miti. Dhiisaa leegaasii keenya kan itti fufsiisu miti. Immediate danger nu diiguudhaaf. Nu fuuldura dhaabbatee rasaasa nyaachifamee jiru. Dhuka'uudhaaf kan qophaa'ee jiru yookiin si ajjeesuudhaaf yookiin si madeessuudhaaf rasaasa wannoo nyaachifamee jiru. Kan akkamittiin deebisnee humna misoomaa humna keenya gooneet hojjechuu dandeenyaan itti yaaduu qabna.